Rong. Gumaan kun sigmuro maa isin garuu waliin beekan. Sigmuro maa ishini. Cintaa mi harrong. Gumaa jettoo jetti aggaaroo jetti gaatiraa jetti. Ummata gandummaan deemte wal nyaataa guyyaa guutu. Shatta orma miti kadhaa yaa hundi keessan naataa cholle bitaa dhaggeeffadha. Nata sin sale wallaa lazim harakaatan goona nu jala. Nuti ijoollee abbaa jifaar nuti ijoollee mootii kalas jaalatanii jibbitanii. Warri nuti jimmaa hin beeknu tan jimmaan keessaa baha gondori. Wallaa gondoritti gala. Bara amma warri abbaa jifaar arrabsu kun wallaa warra najjasa jechuun warra takka hudduu keessaa udaan qulleeffatee hin beekne. Wallaahi dhugaa dubbannaami. Warra takkaa jechuun qoshaashaa hudduu keessaan baafanne warra hudduu isaa dammaa jechuun udaan kun gurraattii keessaa mul'ata wallaahi. Udaan kun quruun kun jechuun hudduutti margattee teessi bara. Garuu ijoollee gumaati immoo kun wallaahi. Amma biyyi kaan jechuudha amma dedoon ayilaaf dedoon faan jaallanne dedoon uummata jaalala uummata fikirii bar seenaa dedoon qabdu hin beektan isin seenaa gaaruun qabdu hin beektan isin galee seenaa geeraan qabdu hin beektan kaan immoo jechuudha isin akka guumaa kun cillaan qoon gabbaatee arbaachiinsaa suuraa abbaa jifara galabbatu ambar diroon jimmaa arrabsuu dhiiftee bar mee maali gootummaan keessan bar suuraa abbaa jifara galabbatu bar aangoon keessan kanuma gaala nama jabaa gootanii jechuudha suuraa abbaa jifara galabbatan ni galee abbaan jifar bara isin eessatti isin beekan isin isaan du'anii jiranii bar dhaloota abbubbee ammaa jechuudha aasaanu godhaboo yaaki abbaan jifar nama aarsaa kaffalee jechuudha seenaa guddaa hojjete oromoodhaan lolee wallaahi oromoodhaaf lolee lolchiisee amantaa fi jabeeffatee masgida biyya arabaatti dhaabee jechuudha addunyaarraa deeme jechuudha. Mee isin warri jechuudha koondomii amallattee dhaaltan warri biyya arabaa kun jechuudha geeffadha Mahammadoon Abu Mazara akkamitti gabbee abbaa jifar arrabsa yaaki Mahammadoon jechuudha re'ee dalagaa oolu guyyaa guutuu kan hundoo huddoo keessan gaxxuruuru wasak naal deinakum suuraa abbaa jifar galabbatu dura tokko bara geeffadha boleessoo deemiti hudduu kan ga'e jechuudha udaan keessaa qulleeffadhu keekottu abbaa jifar galabbate wallaahi suuraa abbaa jifar jawaala keessa kaachuu dura jechuudha geeffadhu dura ashaadaa qabadhu boleessoo wallaahi gara jimmatti deebiiti as subhaanallaa astoofrullaa jedhe ashaadaadhu walla amantaan si jirsiisaan innaa taachuu lebdaalle walaa guumaa keetii walaa qeesii keetii walaa seekii keetii kutaa kudha tokko ta'i kutaa mifeeti ta'i suuraa abbaa jifar galabbata taanaan haati kan kee biyyatti nafu abbaan kan kee biyyatti nafu zarmaan zariin kee biyyatti nafu bakka ka Itoophiyaa balaa kansar wallaahi Itoophiyaa keessa isin baafnee jechuun gondorti isin galchine naashee kilek dhageeffadha mee uummanni jechuun suuraa gootaa galabbatu kun diroonni jimmaa jechuun bicuusi gabbeetuma haasee jennaan gabbaate miira keessa galtee suuraa warqituu gargalchite suuraa abbaa jifar gargalchite suuraa raayyaa abbaa maccaa galabbatan muccee haadha keessa hin salaa naa taachule ijoolleen guumaa nuti sin sale ijoollee guumaa malee dhageeffadha warri suuraa abbaa jifar galabbatu hin jiru miidiyaa kanarra wallaahi laazim arsiin nun galabbanne walloon nun galabbanne shawaan nun galabbanne wallaga nun galabbanne ijoollee guumaati warra hudduu udaanii warra wasaka jechuudha haadhatti dawalee jiru hudduu halkan guutuu hudduu dhaadhaa bulu dhageeffadha ijoollee guumaa waliin jiru wallaahi kan suuraa keenya yeroo jalqabaatti galabbatuu jammara ijoollee guumaa waliin jiru gaa'is jaalatee jibitee liqimsaa gati faakki ijoollee guumaa ni galee nuti ergasii arsiidha jennaa nuti ergasii baadheedha jennaa soba kan nu galabbataa jiru ijoollee jimmaa keessaa ijoollee guumaati warra rabbi abaaree warra mililik abaaree biyya keessaa ariyee biyya baas wallaahi amma mee guumaa deemaame siidaa mililik achi keessa jechuudha mililik achi keessa jiru wallaahi suuraa achi kaatanii jechuudha dhaqanii akka kaabatee salaatan bar mililikitti ummata kana nu keessa jira keenya wallaahi mee ijoolleen guumaa maa gabbaatee afaan manni jedhu uummanni hoolaa jechuudha nuti deengada kartoonii marree biyya arabaa finne jabana keessaa guurree biyya arabaa finne nama jennee lafatti kenninee namummaa keessaa jechuudha qushaashaan bootti kaataa biyya baate akkamitti gabbaatee nu arrabsite har'a wallaahi mee ilaalaa ijoolluma kana ijoollee kartoonii nuti deengada yamaniirraa finne jechuudha injiraan gigoo keessaa finne jechuudha nama taa'imne miidiyaa finne barsiifne gabbaatee afaan manni jechuudha har'a nurratti. Bara obboleessa jimmaan abbaa qaba jimmaa akka kanatti maqaa jimmaa dhoofu obboleessa ashaadaan si barbaachisa barra marraa torba waddaatti achi booda jechuudha jimmaa koo jette barra diigale amma jechuudha udaana gawaa jimmaa osootti barra cillaan koo haadhara'u udaan irra teessee jechuudha hammaa teessee jechuudha re'ee dalagaa sanuu reettii dalagaa jechuudha kan buriin borsaa keessaa harca'u faandoo gaadhaa haraa faandoo fardaa haraa jechuudha jimmaa irrasiiti qiyyaaramee haadha keessa hidhaa. Maale isin benne tokko bar wallaahi warra seenaa maali qadan goota illee qadan isin ijoolleen guumaa mee gootuma ijoollee guumaa keessaa nu fidame warra guumaatti afaan manaa guyyaa guutuu bar ji'a tokko guutuu sin obsine bar wallaahi ji'a tokko guutuu ittiraama isinii kennine ijoolleen kun ijoollee jimmaa tenne isin kabanyee wallaahi kan suuraa kee abbaa jifar galabbate kan suuraa seenaa keenyaa galabbatee seenaa jimmaa balleessaa ijoollee guumaa malee arsis miti walloos miti wallaggaas miti shawaas miti jimmaan keessa jira wanti kuulloon jechuudha diqaalaan kuulloon keessa dhageeffadha sunillee jimmaan bakka mboo jechuudha uummata feemisii ta'utti yookaan fooloon guddachuu innaan jechuudha gabbaatee afaan manti illaa taachuu lebdaale of ta'aa deemaa yaaki yoo nama rasa ila of ta'aati deemaa nama rabsaa
Amma fakkeenya yeroon xiqqoo si waan okee arrabsa jechuudha ta'ee suuraa abbaa jifaa galabbatti. Innas ni galee. Faarummaa si ilaala gowwaa hoolaa kana. Wallaahi laatif ijoollee guumaa jiran funyootti kan hin gabaa keessa warra bulkaabaa. Nan gurgura baran. Wallaahi nan gurgura. Wallaahi. Funyootti keenya akka reettiitti duukaa harkifnee jiru gabaa keessa gurguraa jechuudha. Guyyaa adii kana qabnee. Albaatiin bichaan kun. Kabbaatii jimmaati. Jimmaan abbaa qabu boleessoo. Maqaa jimmaa dha'uudhaaf bara. Ashaadaa si barbaachisa. Ishaaraa malee xaa goonee lafa si fuune warra bulkaabaa. Ijoollee jimmaatti buutan ennaan. Har'allee borree nuti ijoolleen jimmaa mootiidha. Mootii keessanii jaallattanii jibbitanii mootummaan isin bulchaa jira. Achi keessa kan goota dhalchaa jiru ijoollee jimmaati. Guumaan muuyitee qabadhataa ammaa kalas. Zimmiidhaati afaan keessa walirra kaadhaati jechuudha. Ziippiidhaan hodhadhataa biyya arabaa keessa. Yoo isin didda immoo reetti isin dalagaattan hojii isin baafnee biyya isin galchine wallaahi. Harakaa tokko tan taanaan. Wallaahi reetti isarraa baafnee biyya isin galchine biyyatti illee reetti eddan biyya arabaatti illee reetti eddan jechuudha. Cillaan qofa haara keessa hidhaa. Rakkinni keessa rakkina ijoolleen guuma. Amma nuti ijoolleen jimmaa rakkina nuti ijoolleen jimmaa xiyyaara oomnaa makiinaa oomnaa. Jireenya jechuun jireenya alhamdulillah fataa zanaa jennee jira na bulees ijoolleen mootii. Ni galee wallaahi alhamdulillah maaltu nutti hafeme. Nuti ijoolleen mootii maaliif nuti abbaa jifaatu nu eebbisan wallaahi abbaan jifaatu. Niitee rabbi hudduu isin niitee jechuun biyya keessa abbaan haati isin arganii ituu minaan nama hattanu ituu gombeessa keessa boqqolloo nama hattanu ijoolleen guuma rakkifadha. Ummata jechuun makiinaan dhufee jennaan bara achi gabbahee ooyi makiinaan dhufee kaarabaa dhufee nan bara. Biddeen jechuun mana keessaa fudhatanii waan qaban shariinaa gadi guuratanii jiran ifaa makiina jala kan bara. Gowwaa kana jechuun. Wallaahi. Karaa makiinaa irra beeksana torbee tokko guutuu dhaggeeffadha. Torbee tokko guutuu jechuudha. Haxirii tattaramee. Uummata kam gowwaa warra bulkaama. Haxirii tattaramee jechuudha dhaggeeffadha. Haxirii tattaranii jechuudha boota karaa gommaa makiinaati bar gommaa makiinaa irra beeksana eeganii bar wallaahi. Uummata hoolaa akkanatti jira keenya wallaahi. Uummata seenaa qabu kanaa jira wallaahi nu keessa. Maaliif? Amma ijoolleen guumaa kun bara gommaa makiinaan yoo dhaqee irra bee xiqqoo karaa injiraa miti gaxarii keessa dhaqee bee karaa irra jetina warii irra hin baasina itti haxirii itti xaxarame jechuudha bara yookaan dallaatti jiramu kan jechuudha qorqorroon naqamee bitamee jechuudha itti xaxarama maaliif gommaa makiinaa ilaaluu inni bara waggaa tokko guutuu gommaa makiinaa suni achitti eegamaa jechuudha wallaahi achirra dhaqanii taarii qaaman gajjadanii fuunfatanii bara hin dhungatan fa'aa gommaa makiinaa. Uummata hoolaa jechuudha yaagi. Wallahi maqaan baleeti ijoolleen guumaa. Akka jimmaan keessa maqaan nyaatan ijoolleen guumaa dhugaa rabbi. Naataa achoollee abdaala. Afaan bantanii booda qabbaatanii shintaamii haadha rawu. Nuti barra nuti dhaggeeffadha yeroo nu jechuudha dhugaa isinitti himu hin jallantanii barra. Likki isinitti himna wallaa nuti waliin galee ijoolleen mootii ijoolleen jimmaa dhaggeeffadha. Nuti ijoollee mootii dheengadallee mootiidha har'allee mootiidha jaallattanii jibbitee nu jala bultan haadha rawu. Nuti goota isin qabna seenaa guddaa isin qabna jechuudha. Abbaan barbaadan gabbaatanii albaatanii dadhabnee dhiistan. Ijoollee jimmaa waa tokko gochuu dandeessu. Bara nuti ijoolleen jimmaa kun bara dhaggeeffadha. Nuti addunyaa guutuu nu beekti bara Afrikaan, Ameerikaan, Chaayinaan, addin Arabni guutuu uummata Oromoo nu beeku. Oromoo illee itti dabalate jechuudha. Oromoo illee itti dabalate nu beektu Oromoo illee. Egalee waa'ee jimmaa seenaa jimmaa jechuudha. Seenaa jimmaa qabdu uummata guutuu beeka. Egalee kanaaf isin gabbaatanii afaan bantanii suuraa galabbatan nuti suuraa galabbatu damtarraan qabnu obboleessoo hoonaadha bara waldaaluma keessa suuraa galabatanii bara mee abbaa jifaar yoo galabbatan maal argattan mee namni dhufe sillaan hin jiru bara wallaahi mee dhaqa warra suuraa abbaa jifaar galabbatu mee ilaalaa mee nama lama sadii jala teessi bara isiinuu bara hoonaadha bara gowwaa jechuudha isaan qodaa arabaatiin gachuu ta'e namni lama sadii jala teesse jechuudha mee ilaalaa mee rabbiidhaati wallaahi amma tu nuuf innee goota tokko galabbanne jechuudha nama 500 dhufe jechuudha meeqalee. Kanaafuu manni kana kun dhiisaa nurraa walla nu dhiisaa isin karannee dhabne miidiyaa irratti nu dhiisaa hin dhabne bara diddanii moodii qabatan taanaan wallaahi arbaachiinsaa isin arrabsaan nama arrabaan jechuudha haadha keessan biyyatti isin ajjeesa walwaari wallaahi jilba tokko hunda keessa jechuudha maamadoo dhaggeeffata maamadoo guuma tokko jilbatti isin ulfe laamaan nikichuu kun faa jechuudha nama sadi jala deebifetta hacaaluu gubbaarra godhee abiyyi gargalcha hoolaan kun jechuudha akkanaa bara kartoonii raamaramee biyyaa bee bara wallaahi. Enggada bootti itti baafne bara ijoollee guuma bootti itti baafne jechuun nama taa'imnee biyya arabaa finne bara birrii erginee fi adraa biyya arabaa deemaa jijjiiramanne uummata harkoo uffataa nyaatu uummata jechuun takkaa jechuun amizi yoo ofitti qayyartee hin beekne uummata qomni isaa qamaaca
Naataachuu illee dhaggeeffate isin timaan. Likki isin timaan walaa gadi qabee isin salaa jiru wallaahi. Ni galee. Uummata baajaajii naqee gaxarii jala keessa galina baajaajii seen akkana